Kapsisu idone buku namni tati Firatto jala kana bilen ko itin bilati Indi nandine lape korasu kusif sabada Ibo golako kesa wali mufi atine bina Inna badu kada urma kafi jore Hirmilatu wani baruna ma dogogore kalbu ko garago sirka jira milu ketu onne koti abdi hora ina badu kada orma gafi jore hirmilatu wani baruna ma dogogore kalbu ko garago sirka jira milu ketu ne koti abdi hora Ashamaar kafuunee hordoftoota YouTube channel Kiisii Jumaa jedhu jalatti kan argamtan hunduma keessaniif nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Nagaa keessanii Ano boleettiin keessan nagaa guutuun qaba. Inni madda nagaa keenyaa ta'e Gooftaan galata guddaa fudhatu. Isinis nagaa guutuu nagaarraaf akka qabdan abdiif amantii guutuun qaba. Maaliif maddi nagaa keenyaa Kiristoosiin waan ta'eef nagaa qabna. Isatu nagaatti nu eegaa, isatu nu gargaara, isatu nu wajjin ta'a waan ta'eef nuti nagaa keenyaa mana keenya nagaatu jira. Kanaaf isin hundi keessanuu nagaa akka qabdan abdii guutuun qaba. Baga nagaa keessan taatanii akkasuma namoonni haaraa kara YouTube channel kootti dhuftanii subscribe gochuudhaan maatii naaf taadha. Yaada qabdan commentii jalatti naaf kaadha. Akkasuma like gochuudhaan na jajjabeessa. Share godhaadha. Maatii naaf osoo hin ta'in hin bayina kara YouTube kootti dhuftanii jechuudha. Sagantaalee babbareedoo karaa YouTube kanaatiin ni argattu. Akkasumas barsiisuu keenyatti nu jajjabeessan. Akkuma beekamu YouTube kanarratti kan gadhiifamu wantoota sagalee waaqayyootiin wal qabatan wantoota barsiisoo ta'anidha. Kan asirratti gadhiifamu kan akka faarfannaa walaloo gorsaaf barsiisoo garaagaraallee kara fuulduraa irratti hojjechuudhaaf kaayyoo qabna. Egaati yoo isin nu faanaa dhaabbattanii yeroo isin nu jajjabeessatan nus jajjabaannee wantoota haaraa qabannee kara keessan dhufuu dandeenya. Kanaaf yaada keessan nuuf kaa'a. Commentii jalatti like nu godhaadha. Maatii nuuf ta'aadha. Gooftaan sinaa eebbisu. Har'a keessan kanan dhufe walaloodha. Egaati walaloon kun maal jedha? Dhiisimee dhala koo jallinaa jedha. Walii keenya naa ilaallu. Dhiisimee dhala koo jallina kottu deebii kara mana kootti isatu siif ulfina. Kottu deebii kara mana kootti isatu siif ulfina. Addunyaan kun buburree waan fakkaattu ulfina. Sobdeesi sossobdi malee dhumni ishee salphina. Sobdeesi sossobdi malee dhumni ishee salphina. Kottu deebii maaloo kara mana kootti anoo sin jaalladhaam ati dhala kooti. Anoo sin jaalladhaam ati dhala kooti. Dhiisimee dhala koo jallina kottu deebii kara mana kootti isatu siif ulfina. Kottu deebii kara mana kootti isatu siif ulfina. Akkuma booyyeen niqattee dhoqqee keessa gangalattu atis maaluma goota cubbuu keessa maalumaaf hin baatu. Dhiisimee dhala koo jallina kottu deebii kara mana kootti isatu siif ulfina. Kottu deebii kara mana kootti isatu siif ulfina. Gatii dhiigaa baaseen siyiin kan olfadhe akkati du'a lammaffaa duutu garaan koo yoom jaallate. Akkati du'a lammaffaa duutu garaan koo yoom jaallate. Harrayyuu sin eegaam harka koo ballisee karooran siif Harrayyuu sin eegaam harka koo ballisee ofittan si qabaam hundumaan caalchisee karooran siif qabu yoom karaattan bisee. Karooran siif qabu yoom karaattan bisee. Wanta bu'aan qabneef maalumaaf dhamaataa kara koo yoo dhufte birmadummaa baata. Kara koo yoo dhufte birmadummaa baata. Dhiisimee dhala koo jallina kottu deebii kara mana kootti isatu siif ulfina. Kottu deebii kara mana kootti isatu siif ulfina. Humni koo jabaadha nama hundaa baata. Hiyyeessas yoo ta'e barruu koorraa nyaata. Hiyyeessas yoo ta'e barruu koorraa nyaata.
Hinta immee maaloo bu'aa karaa dalgaa. Oliif gadi kaatu ta'iitii argami bara jireenya kee waaqayyoon sodaatu. Ta'iitii argami bara jireenya kee waaqayyoon sodaatu. Dhiisimee dhala koo jallina. Kottuu deebii kara mana kootti isatu siif ulfina. Kottuu deebii kara mana kootti isatu siif ulfina. Kara mana waaqayyootti deebi'uun nuuf haa ta'u. Karaa jallinaarraa, karaa dabaarraa, karaa qajeelummaan taanirraa qabeenya walitti qabachuu kaachuu waaqayyoon nu haa oolchu. Maaliif qabeenyi karaa waaqayyootiin ala dhufe hundumtuu kosiidha. Si fudhatee deema jireenya kee balleessa, eenyummaa kee balleessa. Kanaaf jireenya Kiristoosiin ala ta'e, qabeenya Kiristoosiin ala ta'e walitti qabachuudhaaf jecha karaa waaqayyoorraa kaachuu waaqayyoon nu oolchu. Harrayyuu waaqayyoon nutti dubbata. Koottaa deebi'a kara mana kootti. Mana koo keessa hundumtuu guutuudha. Mana koo keessa hundumtuu bal'aadha. Qabeenya barbaadda, ulfina barbaadda. Maal barbaadda? Mana waaqayyoo keessa jira. Wanti karaa waaqayyootiin ala walitti qabamu hundumtuu kosiidha. Hundumtuun bada, hundumtuun darba. Kanaaf koottu waaqayyootti qabamee jiraadhu. Waaqayyo harrayyuu dhalasaaf hin mararfata. Waaqayyo harrayyuu dhalasaaf ni wawwaata. Kanaaf deebii mana waaqayyootti deebii. Badiinsa kee barbaadu, badiinsa koo barbaadu. Waaqayyoon maaliif gatii dhiigaa baasee anaaf isiniin oolfateera. Gatii dhiigaa baasee anaaf isiniin bitatee jira. Ilma isaa tokkicha kara biyya lafaatti ergee nu oolfateera. Badiinsa keenya osoo barbaade ilma isaa tokkicha nuuf hin laatu ture. Yoo dacheen kun cubbuudhaan laaqamtee jirtu, cubbuu san keessaa nu baasuuf jedhee du'a bara baraa jalaan nu baasuuf jedhee ilma isaa tokkicha nuuf laate. Kanaaf nus gatii dhiiga isaa san lafatti hin balleessinu. Koottaa deebi'aa. Kaleessa barruu isaarraa nyaattaniirtu. Kaleessa mana isaatii dhugdaniirtu. Kaleessa mana isaatii gaafa daartan uffattaniirtu. Har'a immoo qabeenya isaan ala waan guddattu sitti fakkaate, isaan ala qabeenya walitti waan qabattu sitti fakkaate kaatta miti. Inni du'atti si geessa. Du'a tokko miti, du'a lammaffaa du'a yeroo gara Kiristoosiin dhiistee yemmuu deemtu duutee jirta. Hafuurri kee du'ee jira. Foon keetiin akkasumaan lafarra deddeebita malee yemmuu Kiristoosiin gattee deemtu garuu du'a lammaffaa duuta. Ibiddi bara baraa si eeggata. Ibiddicha bara baraa sanitti galuu dhiisuudhaaf, ooluudhaaf har'a osoo waaqayyoon harka isaa bal'isee nu waamu, ofittiin si qaba osoo nuun jedhu, osoo karaa isaa nutti agarsiisu yeroodhaan dammaqnee kara mana waaqayyootti haa deebinu. Haleluuyaa. Koottaa deebi'aa. Waaqayyo harrayyuu si waammachaa jira. Harrayyuu waaqayyo harka isaa bal'isee koottaa dhala koo deebi'i. Anoo sin jaalladha, anoo sin mararfadha. Hunda caalaan si qaba, ofittan si qaba, sin mararfadha jechaa jira. Koottaa deebi'a. Nama deebi'u, nama dhaga'u, nama waaqayyoon sodaatu waaqayyoon waa taasisu. Eessa jirta? Eessaan jira? Maal gochaa jirta? Waaqayyoon ni arga. Ni beeka waaqayyo. Ala keenya laala miti, uffannaa keenya laala miti, hojii keenya argan, dhaannaa laphee keenyaa beekan. Kanaaf nama bara isaa guutu waaqayyoon sodaatu ta'etu argame. Waaqayyoon waa gargaaru. Amiin. Eebbifamaa. Kobaatti baaseen sitti maddaa. Sittanii gadda koo irraanfadhaa. Yoo silaaluu gadda koo irraanfadhaa. Yoo silaaluu jiila koo irraanfadhaa. Yoo silaaluu yaaddoo koo irraanfadhaa.